Hai dhaggeeffattoota kabajamtoota YouTube channel kootii amma kanan hojjedhu buuphaa kana sadeenii rifeensa kootittan dibadhe jechuudha. Asitti isaanii qopheessitan jira. Na waliin turan affeera kootii. Na waliin turaadha buuphaa kana sadeen isaatu cabsitan mataa koo dibadhe jechuudha. Like, share, comment gochuun na jajjabeessuun hin raaffatinaadha. Ani kanan barbaadu ishii keessa adii san qofa. Adii keessa qofa. Buuphaa sadii. Wanti maatiin haa turtan guddaa galatoommadha. Warra naaf hin taane koottaa seenaa. Adii isaa qofa jechuudha. Sababni isaa bicaan keessaa hin ajoofti. Adiin faayidaa qaba. Na waliin turaan xumuura. Amma buuphaa kanatti taasise kanan itti godhu loomii jechuudha. Loomii burtukaana miti ijoollee loomiidha. Loomiin hin qulqulleessa. Immoo qo'ee kaameraa azoorsitan isinitti agarsiisa. Kana fakkaatuuniin amma rifeensa kootittan dibadha. Na waliin tura. Rifeensi kiyyeessa kana fakkaata. Yeroo hundaani buuphaadha kana fayyadamaa. Isinis fayyadamaa bifa bareedaa namaaf kenna. Sirriitti ashashawuu qabdan keessa isaa. Sirriitti riguu qabna. Dura isinitti tole laayik godha. Buuphaaf loomii jechuudha. Sin jalaa cicitama rifeensi koo addarraan dura iddoo kam jira? Iddoo kana jira ture addarraan. Amma mataan margee as ga'ee jira. Vitamin A, B, C, D, B12 fi B6 isinii kenna. Fayyadama. Daqiiqa 30 booda shaampoodhaan dhiqadha jechuudha. Faayidaan buuphaa ነገራችን ላይ rukkina dabala, dheerina, bifa mataatillee baay'ee bareecha jechuudha. Moodaan akkasumatti manatsirii godhadhee deemeen filoos baadhee tokkosus baadhee bakka firiizii fakkaata. Adii ishii keessaas fayyadaman warri isinitti tole laayik godha.
Ufri mataa sinjala caccabu. Ufri sinjala gaggababbatu. Ufri sinjala ciramu jechuudha. Oromoo wal bira jirra. Ijoollee mataan kiyya sila baay'ee ta'e kan buuphaa sadi fayyadamu. Warri mataan xiqqaa buuphaa takkallee fayyadama. Amma kolfin. Bishaanii nafis angala'aa jira. Akka beerran biyya keenya kukkufaa hidhachuudha. Haalash. Akkatti deemameeti beerran biyya keenya, dubartoonni biyya keenya. Haadha manuu akkam bulta nagaa keetii naguma jirta. Akkas waliin jedhani. Amma daqiiqaa 30 booda namni jechuudha. Daqiiqaa 30 booda mataa kiyya biichee naaf filaa. Erga fileen booda zayitiin itti dibadhummaa isinitti agarsiisa. Uumarra erga miicamee uumaan booda godha isinitti tole laayik godha. Amma zayitii isinitti agarsiisa jechuudha. Erga mataa kiyya miicadheen booda zayitiin anitti dibadha jechuudha. Fayyadama. Vertical coconut hair oil kanan itti dibadha fixuu gaheera amma ergan bitee ji'a 4 ji'a 5ffaa seenee jira. Ji'a 5f na fayyadde jechuudha. Ergan miicadhee itti dibadheen boodaas mataa kiyya massaajii yookiin sirriitti haasha'uu qaba. Kaza na fila kaza bakka lamatti yookiin quxuxurii na waddaa ji'a keessatti buuphaa takkas taatu fayyadama. Ji'a keessatti ani mataan keessi la baay'ee ta'eefanii buuphaa takka fayyadama.
yeroo lama fayyadamaa ji'a keessatti bultii 15 jechuudha. Kana fakkaataa viidiyoo biraatiin amma deebi'ee dhufutti nagaan naa turaadha. Guddaa galatoomaa warri na jajjabeessitan guddaa sin galateeffadha. Bye bye.